Aboohiyya maqaan keenya Harricha. hayyee harree mee maqaa kee kabiraa nuuf hin maqaa biraan qabdu Sare. pa maqaa lama qabdame mee akka sareetti gutakka akka saree dutime Bakka. aboo qooqaa harree isin hin jenne bar qooqaa sareetiin siin jee Dhiifama ayyee. harricha ati warra harargeeti Ayyee ana harargeedhaa miti waan biraa maal. harricha egaa harargeen ta'in loqoda harargee isa barsiisuba Yahudaa Israa'el harargee keessa dhalatte. aboo harricha egaa harargeen ta'in dubaati warra isaati An Israa'eliin sin jee bara afaan harargeetiin dubbadha. halla wadda nama qofalchiifta wallaahi qofli mee sarta kalikkatti likkuma naa qofli gammas yini qofli likkatti yaa wadda la keenya qofli keetillee nama muusisa kam an maa lubbuura seenaan keessa jirti beekaatu waan ditu jira malee Ati shawaadha. yoon shawaate yoo Ati warra taaddasaa sanii. lakkii boon warra harargeeti warra shawaate si fakkaadde moo Shawanti isa kunturoonii muratti. likkumatti qottoon muratine kam qottoon ayyaa harcha gama xumura irratti gaafin si gaafadha Ayyee. ijoolleen suuraa irratti argamtu sun ijoollee eenyuti Ijoollee tiyya. achi buutee kee haadha ban ruchee haadha teetii sani bayan jala wasak